Kenya keenya kubul qabaate mata tokko midhaafate akkasii waliin jiraachuu qabnaa. Maqsuudiyoon ammaleengoon guyyaa irraa as ibsanii fi akka wal barannee mootinna teenyaaf qabeen keenyaaf humkeen garsiifne sekretariat keenya itti uumne itti fuufuune akkasiin jabaanee hunda keenyaaf mirgi keenya lafitti hin babal'oofne mirgi keenya argamuu qabaa jedhe. Akkanaafu dubbiin tun hin jirtiyyu yoo Oromoo bal'oon Itoophiyaa qubatu cuf namni Oromoo hima cuf dira ka Somaaliyaa qubatuuf Somalilaan qubachuuf dira ka laftii Kenya nam keenya cuf dira South Africa fi Central Africa namni keenya dirri fudhachuuf qubatu nu yoo waliigalee tokko taanu nu namni nu dubbatu yoo jira namni nu bulchuu danda'u yoo jira nu bulchi malee. Akkanaafu waan kees keenya lakkifne boorana chaani gubbaan boorana ammoo gosa hagamit boorana waliin jiru saakuyyeen tanuma isin dire gabriitii tanuma isin dire burjiin tanuma isin dire galta narifaa waata jira waati dire muunyoyaayaa jira muunyoyaayaan dire nukuchuuf kun waliin qabnu warka wattiin dhufne watti qopheessine tokko taane akkasiin keessa mul'achuu qabnaa jedhe. Duuba kanaafu haa waliigallu haa tokkotaanu amma Kenya keessatti Soomaalii keessatti paarlamentii 66 members of parliament qaban waliin irra senators kudhan afurii qabe 66 members of parliament federal government of Somalia even 14 senators tagaran keenya tintanti senatan tokkolee dhufte. Suniti federal government of Somalia kaya ammo